Dhiisii Maal taate? ምን ሆንሽ? Seetu ምን ሆንሽ? Maal taate? Seetu na dhiisi bakkaan. Maaliif? Sumayyaan na jaallatti, baay'ee na jaallatti. Sumayyaa irratti waan akkana dalagu hin barbaadu. Sumayyaa argee jira bakkaan. Garuu si jaalladha, baay'ee takka si jaalladha biitti. Bakka Sumayyaan garaa na nyaattee jirti. Kanaafuu Hin fedhu Seetu, bakkaan barbaadu waan akkana narraa dhiisee. Sumayyaan hedduu takka hin jaalladha. Atis duraanis yaati waan isin jedhaa jiru jedhaa jirtu hin dhaggeeffanne. Seetu, cakkanteetti akkamitti akkana na goote jedhaa jirti, sii galee. Sumayyaa hedduu takka nama na jaalatu, hedduu takka nama kana kabajeettini waan kiyya haasa'u jiru, sii galee. Ati amma durumarraayyuu na sobatti turte moo Sumayyaaf jecha akkam Ture taate? Seetu, si jaaladha, akka namni tokko si jaaladha, garuu Sumayyaadhaaf hin jedheetini jaaladha, Sumayyaadhaaf hin jedheetini, sii galee. Bakka wanni hin godhu takka hin jirtu. Seetu, bakka atis duraan akka nama obboleettii kan gatiin na jaallatta. Bakka anillee wanna godhu hin jiru. Ani hedduu takka Sumayyaa በጣም ተወድ ወዳችሁ ሱመያ እኔ አልገባም። በቃ duraa fi yoo Sumayyaan kasii hayyamtu taate, ishii jettee yoo Sumayyaa si hayyamtu taate, an Sumayyaa irratti ni heeruma, yookiin ammoo toon Sumayyaa irratti heerumuu hin barbaadu. Bakka hin fedhu Sumayyaa irratti godhamu. Atillee duraan akka obboleettii tanitti na jaallata, anis akka obboleessaas jaalladha. Obbolummaa kennan itti fufna malee Sa'idu, bakka kana booda hin barbaadu. Sii galee? Sumayyaan, namni wal jaallatu lubbuyyuu walii kana waa hedduu waliif ta'a. Sumayyaan, sii galee, osoo isin akkanatti Sumayyaan na jaallattu, osoo isin obboleettii tiyya naan jettu, akkamitti irra heeruma? Sii galee? Ani jaalladhe si dhabuu naa wayii malee Sumayyaan akka si dhabdu hin barbaadu. Bakka hin barbaanne. Bakka maal godhanii giddiidhaa Sa'idu, dhiifama narraa ta'e. Bakka hin barbaanne. Bakka maal godhanii giddiidhaa Sa'idu, dhiifama narraa ta'e. Bakka sii galee Sa'idu, dirqiidhaa waan godhuun dhabee ishee, dhiifama narraa ta'e bakka Sa'idu. ወስን ስትይ ዛሬ ነገ ያልኩሽ Dubbachuu hin danda'anii bakka viidiyoo sana iyyuu ilaalee fixuun dadhabee. Hedduu garaa na nyaate, dhugaa Rabbii. Maaliif jennaani, ani dhugaa yeroo gaafa gara jalqabaa irratti argee yookaan immoo footoo inni gadhiifate argee, dhugumaan bakka qalabatii godhateen se'ee. Garuu isheen wallaahi jiruu namaatiif jetteetu jiruu ishee diidde jechuudha. Sumayyaaf jetteetu jireenya ishee dhiiste jechuudha. Dhugaa Rabbiin doorsifte natti fakkaata. Dhugaa Rabbiin sodaatte. Hin sodaatte, dhugaa Rabbii. Otuu jaallattu, otuu mimmaan dhangalaastu, ani Sumayyaa nan jaalladha. Ani sumarraa irratti waan akkasii hin godhu jettee diddee. Sumayyaan diddee garuu jechuun hin sodaatte. Wallaahi hin sodaatte. Mucayyoon miskiina, dhugaa Rabbii, nama bakka nama sharrii namatti yaadu miti, nama garaan ishee qulqulluudha. Hin diddee. Ani wallaahi tole jetteef see gammadee du'e. Dhugaa Rabbiin isin jira, gammadee du'e. Garuu gaafa nama haga dhumaatti viidiyoo laalu hin didde. Dhugaa Rabbii hin didde, dhugaa hin diddee, sokkite, hin boo'e innillee. Wallaahi takkaan boo'u, takkaayyuu hin boo'u Zaayidoon, dhugaa Rabbii. Sumayyaan diddee olii gadi minaamina deddeemtu iyyuu hin boo'u, dhugaa. Ilmi dhiiraa ammoo gaafa imimmaan buusee boo'u hedduu bakka gara nama nyaataa. Sumayyaan beekaatti taphachaa jirti, yookiin ittiin deebitu yookaan ammoo nama inni kunoo jaallatee nan fuudha jedhee gammachuu guddaa qaba ture. Dhugaa Rabbii hedduu tokko gammade. Wala dubbachuun dadhabee, ani kaameraa dhaabee itti deebi'ee. Hedduu garaa na nyaate, wallaahi hedduu garaa. An namuma bakka dhiiruma boo'u na jibbisiisa. Dhugaa Rabbii dhiiruma boo'u bakka hin danda'u, wallaahi hin danda'u. Kaameraa dhaabeen itti deebi'ee, wallaahi imimmaan qabachuun dadhabe. Maaliif, hedduu garaa na nyaate. Wallaahi an dhiiruma boo'u bakka hedduu garaa na nyaata. Dhugaa Rabbii jaaladhu, bakka imimmaan iyyuu na keessan dhaabbatu jechuudha. Isa dhugaa miti, diraamaa gaafan ilaalu iyyuu, diraamaadhuma irratti iyyuu jechuudha, gaafan ilaalu hedduu bakka imimmaan qabachuu hin danda'u. Hedduu garaa na nyaatte. Isheenis hin sodaatte, wallaahi Sumayyaa sodaatteetu sin barbaadu jetteeni akkasitti bakka qaanesitee dhiistee sokkitee jechuudha. Bakka utuu boossu, utuu jaallattuutu Sumayyaa sodaatte jechuudha. Sumayyaan amma itti sin deebitu. Mucaa kanatti hin deebitu ofumaa joora kun akkasitti ofumaa boo takka amileen isaa cabee hin beeku dhugaa rabbii. Kanaan dura maal jedhee olii gaffiigee barbaaddataa olii gaffiigee deddeemee barbaada. Amma kana keessaa boo'ee hin beeku yeroo yamanii keessatti rakkate iyyuu boo'ee hin beeku. Har'a garuu maasaa buusee boo'ee Sa'idoon dhugaa rabbii hedduu tokko gara na nyaate miskiina tiyya wallaahi. Nama gara laafessa hundumatti itti taphataa. Nama gara laafessa. Wallaahi homaa dubbachuu hin danda'u. Ana haasaan iyyuu na jalaa bade maaliifi hedduu gammade wallaahi gammachuudhaan viidiyoo osoon ilaalaa jiru bakka gaafa naqee dhumarra ga'u dhugaa natti fakkaachuu dide. Mucayyoon gammaddee qalabatii nan godhadha hin godhadhu jechaa turte deebite yaada naanneffatte wallaahi yaada naanneffatte yaada naanneffatte qalabatii godhachuuf dhugumaa itti yeroo meeqa harka isheetti geessite yeroo meeqa harka isheetti geessite dhugaa rabbii deebite yaada naanneffatte dhiiste sodaatte sumayyaa sodaatte dhugaa rabbii. Sumayyaan ofumaa kunoo isheellee akkasi gammachuu si addaan kuttee gammachuu Sa'idoollee addaan kuttee dhugaa rabbii rabbumaan sodaadhu sumayya dhugaa. Rabbumaan sodaadhuuti itti deebiin boosisin dhugaa rabbiin boosisin. Abbaa ilmaaniitti dhugaa rabbii. Waan ijoolleen nama gootu waan namni ijoolleedhaaf ta'u nama da'ee beeka yookaan immoo nama dhalchee beeku beeka waa'ee ijoolleedha. Shamarri hin beektu dhiirri hin fuudhin narshin hin beekani waa'ee ijoollee dhugaa rabbii waan ijoolleen nama gootu. Amma immoo kun dhugaa rabbii dheengadda kanummaa sen roozaa waamtee fiddeefi waamtee dhaqxee taasofteefi akka isaan waliin fuudheefi garuu eebbistee tokkite jechuudhaan sobdi. Keessaan dawwaltee as faraarraate natti fakkaata. Mucayyoon hin sodaatte. Anniifama dhugaa rabbii homaa dubbachuu hin dandeenye. Maaliif akka abdiitti eeggachaa jira dhugaa rabbii hedduu tokko gammadee gammadee waan hin ta'u dhabe dhugaa rabbii ni isiniin jedha hedduu tokko bakka gammachuusa waan hin barbaadu. An namuma kamiyyuu Sa'idoo miti namuma kamiyyuu dhiiruma goddaamuun jibbaan dhugaa dubartiin illee haa goddaamtu dubartiin hin dandamatti bakka waan hundaayyuu hin dandeessu dubartiin dhiirri hin danda'u garuu amma amilee isaa cabe takka boo'e hin beeku dhugaa rabbii kaameraa fi lafiititti Sa'idoon hin beeku hin boo'u dhugaa har'a hin boo'ee jechuudha. Maaliif mucayyoon osoo jaallattu sababii sumayyaa sodaattuuf dhiiste sokkite jechuudha dhugaa rabbii. Kan isheen eebbiste sokkitee fi barbaadu sumayyaa wajjin jiraadhu akka obboleettii keetiitti na laal jette hammattee biraa deemte jechuudha dhugaa rabbii. Osoo hin jaallattu ta'e isheen dhugaa dubbattee itti himti roozaan dheengadduma gammaddu dhugaa rabbii gammachuu guddaa qabdi dheengadda. Erguma inni qalabatiitti godhuuf ka'ee sodaatte. Dhugaa rabbii utuu Sa'idoon na fuudhe maalan jedhatte gammadaa turte itti tolaa ture. Ilmi namaa aga kana sharri walitti ta'a dhugaa rabbii ilmi namaa aga kana wal shaqqaba wallaahi aga kana bakka jireenya walirra ta'a. Maaltu itti dhaga'ama gaam namnillee bira hin jiru yoo kaameraa maanii sana ta'e malee. Wallaahi guyyaatti itti dukkanaa'e. Hedduu tokko gammadee jira innillee xinnummaa isaatii ka'ee wajjin guddate mucayyoon beeka amala ishee sirriitti akka isheen nama gaarii taate garuu sumayyaa sodaa dhiiste sokkite. Wallah mana qobaatti bayan mana keessa hin jiru jaartiin na waamtee hin beeku.